Nage Borana Mudachun Namafsagatu Jet Kolachu Fumati Konso Bermanda Jabdu Tasi Sejedan Bolchi Sigodin Konso Matofibakbu Nyat Lone Konkolata and is a deity tip Shamboti Gesejera Odu Tentatanadi Treyan Aje Chartistic Ali Hachalu Hundesa Bonsa or Dufedala Toti Oromo Hidoangar Garatic Abamani Man Hit Agodin Arsilit Magal Shashamanet Damanguyot Ibafurif Turbata Mitokboda Lemurtitokinargan Beye Murtitok Male Wagaf or Ilmanama Gutihak Awalt Ethiopia Yeoningida Gabas Medaska Serniabi Ahmad Bilsegena Fintale Yenum Notamara in Jifatamu Rewaran Kabatisamu the Turdofe Walimachu Jiranijedan Manem Barnotafan Romo Magal Finfine Hesatar Gamani Gusti Barnotafan Amara Hutato Kohasa Kenamu Halatin Kayamen in Modubirati Lamani Yuraduban Serniabi Ahmad Yolde Dikogan Nisani Warana Fingai Waran Kaba Bobase Fichisu Jiraja Gabasi Abram Bro Lengi Torbanota Waran Kayon Gam Wan Raduban Gam Daiman Shanif Duarto Torb Dabalatela Million America Tif Canada Hutani Torb Tangare Mafia Mauzo Ibafurijan Amtun Hait Hesa to come from Tejadan Ira Furiterum Tenamot Iblamoli Jesunja Dollar America Milon Sateta Maracha Haturtubulchutungare Wambade La Madrina Yohan Koken Good Mother Sena Wambade Hesa Mali Yaradam Oduala Hesa Balin Nantam Filan Onkolooless Kutani Sade Barkumla Mafi Damitokoguya with that Go to Nodua Bagam Nukunod Baka ran order of the Maratuna Gay Kenya Sanada Kabashama come to doubt Tota OMN or one Satikana Cabinet and Nejra and Abraham Bruto Dusinitima. Haleellaa Qilleensarraa kaum notable signa magaalaa Maqalee irratti godaniin namooti nagaas sadiyoo ajjeefaman baay'een isaanii madaa'anii jiru jedhame. Akka ragaan hospitaala riifaraalaa Aydar irraa argame agarsiisutti Haleellaa Qilleensarraa lama kan seensa magaalaa Maqalee fi walakkaa magaalaa gidduu gala gabayaa addihaqqi jedhamu irratti godhame namoonni sadii ajjeefamuun baay'een miidhamanii jiru jedha miidiyaaleen Tigraay. Haleellaan kun godhamu hojjetoota gargaarsa namoomaa irraa qulqulleeffadhee jira ka jedhu gabaasii Reuters waajjira ministeera muummeetti dubbii himtuu ka ta'an adde billanee siyyuum argachuuf yaaliin goone milkoofne jedhee jira. America gamta Europa fi dabata motumota gamtomani dabalate dabilen gargaarsa namoomaa waraanni dabachuun gargaarsa namoomaa ka godhamu dhiibbaa godhanis waraanni Tigraay bifa haaraan babalachuu irratti argama. Bakka ummati nagaa hidhannoo hin qabne jirutti Haleellaa Qilleensarraa raawwachuun seera idil addunyaatti dhorkaa ta'us humnooti Abiy Ahmed magaalaa fi iddoo gabaa dabalatee bakka baay'eetti yakkoo talfakkaataa raawwachaa turuun isaanii yaadatama. Honge Boranati loon horsiifate bula godina Borana obbaasa jiruun miidhaa dhaqqaba jiru hir'isuuf uummanni Konso birmannaa taasisee jira. Bulchiinsi godina Konso uummaticha bakka bu'uun nyaata loonii konkolaataa 18 fi bishaan botteen fe'uun Boranatti geesseeti jira. Gargaarsa uummanni Konso Boranaaf taasise kana ilaalchisuun ibsa kan kennan bulchaan godina Konso Obbo Daawit Gabayyo uummanni Oromoo fi nuti uummata tokko rakkoon hawaasa Boranaa mudate rakkoo keenya balaa ulfaataa kana qolachuuf immoo itti fufinsaan waltaane hojjennaa jedhan birmannaa uummanni Konsoo hunda dursuun yeroo gabaaba keessatti uummata ollaasaa Booranaaf taasisan kana hedduun dinqisiifatanii jiru. Hariiroo obbolummaa uummattoota lameenii kan cimsudha jechuunis tumsa taasifame galateeffatan. Giddugalli qorannoo qonnaa hoolataas nyaata beeladaa erguun hawaasa Booranaatti sababa hongeen horiin duraa dhumaa jiruuf hirmatee jira. Giddugalli qorannoo qonnaa kun nyaata beeladaa hidhaa 1,000 hawaasa kanaaf erguu beeksiseeti jira. Oduu wal fakkaatuun abbaan qabeenyaa fi hundeessaan kaampaanii ijaarsaa MCG injiinar Jaagamaa Qananii hawaasa Booranaa fi beeylada isaa baraaruuf konkolaattonni dhangala'aa fe'an yookiin botteewwan 9 kan kaampaanii ijaarsaa isaanii 7-2 bishaan dhugaatii namaa fi beeylada akka deddeebisan ramaduu isaanii dhageenya jirra. Kaampaaniin kun hojii ijaarsa daandii kibba Oromiyaa keessaallee kaampaanii hojjechaa jirudha. Yeroo garaagaraattis abbaan qabeenyaa kunii fi kaampaaniin kun uummata rakkoo garaagaraatiif saaxilame hirphuudhaan beekamu. Hawaasi Booranaa hunduu qabeenya ogummaa fi beekumsa qabuun namuu nu biraa dhaabbatu jechuun waamicha gochaati jiru. Qaamoleen garaagaraattis bifa tola ooltummaatiin uummata Booranaaf birmataa kan jiran wayya ta'u gargaarsi maallaqaas walitti qabamuu itti fufeeti jira.
Elatoni Oromo Jecha artista Chalunde Saurdofuni do Wangara Garati Kawani Manida Godina Arsilita Magala Shashamanetti Argamuti da Manijiran Murto Hakaoso in Argatin Guyota Diba Furifi Torbata Mitokov Manida Jirachu Meniti Manijiran Manida Kanakes Edam Totokumalama all to Jira Kajeran Idam Ton Nikundin Edunsani Dam Totsiasa Sawormasanif Idamani Jiran Tawibsan Idam Totsiasa Manida Godina Arsilita Ati Idamarijiran Kesa Namun Diba Lama Afura Jecha Chalu or Dofena Mota Kabamne Idamne kan jedan idam tonni kunnen himannan shorke sumaratti baname akature nuf ibsun adem sera himannitti nuratti hidiate ture erga addecite jiota saddet lakof sisus multo to komale hageona mane dajirra jechun komatani yun ingida gaba sawalla gaba Dalettonni Oromo ajjecha artista Caaluu Hundeessaa irratti raawwatame hordofe aanaalee godina Arsiilixaa magaalaa Shaashamannee fi iddoowwan birootti qabamuun mana hidhaa godina Arsiilixaa magaalaa Shaashamanneetti argamutti hidhaman murtoo haqaa osoo hin argatin waggaa tokkoo fi ji'a afurii fi hidhamnee jirra jechuun komatu. Nuti namoota 204 manni hidhaa nuti keessa jirru godina Arsiilixaa magaalaa Shaashamanneetti argamna. Komiin keenya guddaan bara 2012 ji'a hagayyaa keessa qabamne. Gaafadu artista Caaluu Hundeessaa kaasne qabamne amma yoo xiqqaate guyyoota 471 gidduu kana lakkoofsisnee jirra. Hanga ammaatti garuu mana murtii bara 2012 yeroo dhiyaanne sanaan alatti 2013 hanga 66 dhiyaachaa turre sana booddee abbaa kanaa namni nuun jedhus hin argamne namni dubbisus hin jiru. Calluma jennee ukkaanfamne qaama nu hidhisu wallaalle murtii haqaas dhabne. As keessatti daramaa jirra. Hidhamtoonni mana hidhichaatii OMN'f yaada kennan akka ibsanitti abbaa langaa federaalaatti dhaddachi kibbaa duraan keewwata 240 heeruun mata shoroor keessummaa yaalii fonqolcha mootummaa taasistaniittu jedhu irratti banee akka ture dubbatu. Haa ta'u malee adeemsi seeraa ittiin himataman kun erga adda citee ji'oota 8 lakkoofsiseera. Himannee irratti dhihaate adda citus garuu murtoo yookaan beellama malee yeroo dheeraatiif itti fufiinsaan hidhaatti ugguramanii turuuf dirqamanii jiru. Haala nuti keessa jirru qaamni qubanu qabu hin jiru mana murtiittis dhihaannee hin beeknu akkanumaan ukkaanfamnee teenyaa jedhu hidhamtoonni kunniin. Namoota umriin isaanii baay'ee gugurdaa ta'an waggaa 80 hanga waggaa 104 namoota ta'an as keessa jiran waluma faana qabamne eeyyan akka godina kanaatti galmee 25 kan baname nurratti galmeen 25 kana jalatti ammoo nama 204 jira. Himannaa abbaa alangaa waliigala federaalaatiin nurratti baname godinaalee oromiyaa 22 jiran keessa godinni hanga ammaatti dhimma kanaan qabame murtii haqaa dhabe. Godina kan duwwaadha. Namni tokko dhihaatee maal keessa jirtan rakkoon keessan maal jedhee nu gaafatu hin argamne nu hidhanii erga hin hidhamne ammoo kun akkanatti rakkoo hamaa argaa jirra. Bishaan hin argamu yaalli hin jiru rakkoo hamaa as keessatti dabarsaa jirra. As keessatti ukkaanfamne achi buutiin keenya dhabame yeroo barbaadanitti maatiin keenya deddeebi'anii nu arguu hin dandeenye. Haalli nuti keessa jirru baay'ee waan rakkoo ta'ee. Miidhaa fi dararaan guddaan nurra gahaa jira. Nyaanni hin jiru, bishaan hin jiru, barahaadha. Kanaan waliin namni baay'inaan as keessatti argama. Nuti furmaata keenya nama gaafannu dhabnee jirra. Akkuma obboleessi keessatti beemu godinaalee kana muluu keessaa godina Oromiyaa qabdu keessaa godinni Arsiilixaa waan adda isii godhee hin wallaalle. Namaaf furmaata nuuf kennuu hin dandeenye. Yoo mana sirreessaa gaafannu namni isin hidhee pirezidaantii mana murtiitti isa gaafadhaan hin jedhanii nama bakka buufannee yoo itti erginu nutti baacaa baay'ata akka tokko tokko nutti dubbata. Obbo Kaasawun nama jedhanii kana jechuudha. Yoo gaafi wal gahii qabna jedha. Gaafi ammootu callisaatii sirrii taa'achuu keessan dubbatinaa jedheeti. Tokko tokko lola furmaata isaa dhabneetumaanii nuti sagalee nu haataatanii fi kallattii kanaanis hin dubbisuu barbaanneeti ijibbaatuma geenyee karaa dhumaatiif gara isiniif dhufne. Amma yoo xiqqaate ji'a 8 beellamni keenya adda citee guyyaa tokko mana murtii dhiyaanne hin beeknu beellamas hin qabnu murtiis hin qabnu waanuma tokko hin qabu calluma inni as keessa taa'aa jirra. Furmaata nu barbaadu namni waa'ee keenya dubbatu iyyuu dhabameera. Maanguddoo ganna 100 olii dabalatee waliigalaan hidhamtoota 2200 taanutu mana hidhaa godina Arsiilixaa keessatti argamna jedhu hidhamtoonni kunniin. Irra jireessi namoota mana hidhichaa keessatti argamanii hidhamtoota siyaasaa ilmaan Oromoo sababa Oromummaa isaaniitiin iddoo garaagaraatii guuramanii hidhamanii ta'uu ibsan. Uummanni Oromoo haala nuti keessa jirru kana nuufaa hubatuun dhaamsa isaaniiti. Gara nama 2000 fooyitii iddoon jirru iddoo xiqqoodha.
baayee rakkachaa jirra. Nama 2200 ol kan ta'an tu as keessa jiranii nuti qofti galmee wal fakkaatu warri himatamne nama 204 isaaniin alatti sammuu shookeessitoota jedhamanii ijoolleen himataman yoo xiqqaate jirna Booji'irraa, Booranaa, Baalee, Godinaalee Oromiyaa gara kibbaa jiran kana irraa hundumti isaanii asitti walitti qabamanii lafa namni itti ukkaanfamee sagaleen isaatti hin dhagahamne keessatti asitti namoota 2200 ta'anuun as keessa jirra. Rakkoo biraa kan qabne Oromummaa duwwaaf akka horiifamaa jiru, uummanni Oromoo nuuf beekuu qaba. Yoo sodaateellee jiraate uummanni kun gidiraa keessa jiruuf jecha dubbachuu dadhabe qalbii isaa keessatti waan kana nuuf qabachuu qaba. Uummanni Oromoo rakkoo biraatiif dararamaa jiru, Oromummaa keenya duwwaaf dararamaa jiraachuu keenya nuu akka beekuu barbaada. Wayita hidhaa jiranitti reebichaan ga'ee jaballeessuu, ilkaan cabsuu fi qaama hir'isuutti ga'ee hidhamtoota kanneen irratti raawwatamu ragaanii suuraa mana hidhaa godina Arsii Lixaatii OMN qaqqabe ni mul'isa. Qaamoleen gocha kana hidhamtoota irratti raawwatan immoo guddinni kennamee fi bakkaa bakkatti jijjiiramaniiru. Dhimma hidhamtoota kanneen irratti deebii qaama dhimmi ilaaluu dhagahuuf hin milkoofne. Qaamni dhimmicha irratti deebii kennuuf hayyamamaa ta'u yoo argame ammoo kan dhiheessinu ta'u isin beeksifna. Manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti gosti barnootaa afaan Amaaraa kutaa tokko kaasee akka kennamu kallattiin kaa'amuu dhageenye. Kan hordofee manneen barnootaa fi hoogganni barnootaa kallattii kana hin fudhannu jechuun diduun wal dura dhaabannaan uumameeti jira. Manneen barnootaa fi hoggansi barnootaa yoo akkas ta'e kutaalee barnootaa afaan Amaaraa barsiisan keessattis afaan Oromoo kutaa tokkoffaarraa eegalee akka jalqabu gaafataa jiru. Manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee sirna barnootaa Oromiyaa yookiin kaarikulamii Oromiyaa kan hordofan yoo ta'u, Oromiyaa keessatti afaan Amaaraa kutaa tokkoffaarraa eegalee hin kennamu, kutaa shanaffaarraa eegalama. Adeemsi kun akeeka sirna barnootaa amma jiru balleessuun dhawaata afaan barnootaa sadarkaa tokkoffaa biyyattii guutumatti afaan Amaaraatiin bakka buusu sirni bilisiginnaa qabatee socho'aa jirudha. Afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee gochuun gaafii barootaa saba Oromoo akka ture ni yaadatama. Sirni bilisiginnaa fi finxaaliyyiin humnoota Amaaraa injifatamu dirree waraana kaabaatti isaan mudataa jiru hordofuun gara walimachuutti ce'ani. Paartiin finxaalessi sochii uummata Amaaraa abin jedhamu waraana humnoota Tigraay waliin gaggeeffamaa jiru ilaalchisuun waamicha duulaa uummata Amaaraatiif dabarseen uummanni Amaaraa sirna aangoorra jiruun ganamee jira. Mootummaan ilaalcha maalla dhibdeetiin uummata Amaaraa salphina jalatti deebisaa jira jechuun himata. Waraan humnoota Tigraay waliin taasifamaa jiru dhimma uummata Amaaraa ta'uu jala muree kan eeru ibsi abin uummanni Amaaraa mootummaa abdachuu dhiisee of kabachiisuuf dirree lolaatti duuluu akka qabu jumlaan waamicha dhiyeesseeti jira. Waraanni TPLF yeroo ammaa godinaalee Gondar Kaabaa, Gondar Kibbaa, Waagimraa, Kaaba Walloo fi Kibba Walloo akkasumas Affaaritti lafa bal'aa to'annoo jala oolchuun uummata keenyarraa miidhaa jabaa gahaa jira ka jedhu abin TPLF yeroo ammaa magaalota Dasee fi Komboolchaa to'annoo isaa jala oolfachuufis sochii jabaatti jiraachuu amanee jira. Kanaaf ammoo ilaalchi maalla dhibdee gara darbe gama mootummaatiin jiraachuun sababa ijoodhaa ganamnee jirra jedha abin. TPLF diina nu balleessuuf deemudha ka jedhu ibsi abin lolli qaama kana waliin gaggeeffamu waraana uummata Amaaraa ta'uu ifatti labsee jira. Uummanni Amaaraa lolli kun kan sa'a ta'uu batee hunduu gara dirree lolaatti akka duulu afaan dargii hunduu gara adda waraanaatti hulluun bada xorgimbaar jedhu fayyadamuudhaan waamicha dhiyeessee jira paartiin kun. Paartiin finxaalessi naannoo Amaaraa abin kan yeroo ammaa mootummaan nu gane jechaa jiru kun ka bulchiinsi Abiyyi Ahmed kaabinee haaraa hundeeffate keessatti waliin hojjechuuf filatee dura taa'aa paartichaa sadarkaa ministiraatti muudedha. Lola Tigraay kanaan walqabatee garaagarummaan adeemsa mootummaa giddugaleessaa fi kan naannoo Amaaraa gidduutti waan uumame fakkaata. Tibbanuma Abiyyi Ahmed bifa duraan hin baramneen labsii fi waamichi lolaa nuun barbaachisu wayita jedhu naannoon Amaaraa gama isaatiin kitatii labsuudhaan duulaaf waamicha dhiyeessee jira. Qondaalonni waraanaa biyyattii fi hoogganoonni Amaaraas afaan garaagaraa haasa'aa jiran. Dhalattoonni Amaaraa gama isaaniitiin bulchiinsa Abiyyi Ahmed gamanaan juntaa garasiin oneekshaneetu isin fixe jechaa dhugugaa jiraa jedhu. Yoo jarri afaan wal'abaa jiran kanatti humnoonni Tigraay immoo lola tibbanaa hordofee injifannoo labsataa jiru. Ulaa uummata keenyatti cufamee saaqqachuuf yeroo barbaachisaa ta'e haga Finfinneettu ni lolla jechuunis dhaadataati jiru.
Sirni bilsigin na jolle umri insani warana fingain warana kabati wobbase fichi hisa jira jedame jollen warana kabar rahumno tatigrain boji aman kan umrin warana fingain akka jiranitti garen biye bulcha jiru jiwata lamadura barattota mannen barnota sadarkato koffa ojjetota oji guya ojjechu magala kes jiratani fi warro ojin kamne magala fi badiya kesa walitti kabun lenji yero gababatin garadda warana tibobase jiram jollen sun jimlan umte garin warana tigraitti harka kennatte gabasa ballagawna aje biye kiye fiche ane gidda jarangare gidda janagal Harar gara mulla tatin alade umurin ko kudatorba isin dargaggonno sojirtanu akkamin biyu wira ramajidani manabarnota kessa nu ergan adme 15 no yemattawte ka arsi negelle no umurin ko kudashani ani arsi negelle ran ufe fedidu manin ufe ka gwadde ga barre ga bawo kasara nama warana bilciginna ka ba Ethiopia ti dakkabe bakka busufuwa maman lapsi kitati fizimati wamicha Ethiopia wirarto ta juntarra bararu jedu kamotumma bilciginna fi motumma nanno amara goden waranatti makaman bayen sani dirkaman garin sani mo Ethiopia bararuf wamicha bilciginna nisani fi goten warana Ethiopia ta an minda mana wattadara argannun hada fi abba kenya gargara jechun ka wattadara galelle jiram ijolle la fadufti kunnen warana fi miti mati ofi jala bahani bubulunu hamma makkaitul fatu kichumma fula sani radu bisudan desu bayen sani baratota sadarkato kofati garin sani mo magala kesa hoji guya ojechun warajiratani heddun dirqaman mati kesa guraman kadre fi polisi jala dokatani adam samudan warifunana manis lakof sani salbamiti jollen kun lenji warana diokana jiotalamaf wirtu garagaratti kennamirra dirre warana deman adde warana afari ra murudan garakutalena no amara warani tijrutti cewdubatu aci boda gara lenji damo asitir vaina galchara afari amara kelele ragesari aci boda mo amara kelele to jede amadante kapade karashi bade aci boda mo asitir vaina aci tinna kapari asna fide wani lenjirratti nutti mamefi adda waranaatti agarre wala dajo gaf lenjirra warani umachu sanutti maturan garen junta jidani mo meshati tinno qofa kaydate isayyu gare damale dunfan hidate akanjirre nutti maturan ya wereti sinigabay negaru yindelele ya wendalle qargo no lenya minegru kabar masara yindelello yon ergan lolli dumen unje chaturan juntanis mesha warana guudda hin qabu nama digdama taani breni tokko nama sadi taani mo klashi sadi walit fayedamun unje chaturan kaza yelik ezi yalle nemi meslen nandimna adde warana ti wonni agarre garu qiyama da jechun bowa kan dubbattu jolle kikichun kutaja torba umurin sani mo wagga kudashan kudaja fi kudatorba kan challemu adda warana sanatti dadabde boqachu dakka injirre kan dubbattu wattadaron jiwo talamatunnen filannon kam yokallolu yokan ajijota kenya rashanamu qofajedu nga yo tashashaju ratachun tamandzen hangallachual nenzo yalu yasfararuna nga mabitum magbal alfallagnum nebara yo desitan isirashan najidani nudorsisu duru lola senu fene sifin nawannu njedanif debne senne achimo kanu fitu malan hire kanarabune silain umnature nebara lemenalacho memmenanu yedarabnu bayo zikawndre zekoyeno qiyama akabe Ethiopia kanan waran bilciginna garicalan bitinaw waregamu fi bojiamu imti jollen kunnen warana duma final offensive motumana bi ahmed humnota tigray ratti torban durabanen humnon tigray injifanno himatu warana bilciginna irrecala bitin sufi lafadabalata qabachu dubata jiru motumman bilciginna kanarratti wanjede hinqabu dumati fi buqqa ummata amara wallofi gondar ke saordofe nota amara fi motumman bilciginna garan walanqate jira tornatu mamulu allakuko gwadanyoche meta imara ku imutu alagmon kanebatachim tsanalle batam
Odessa Kenya Madena Lara Argane Missionaroti America fi Canada Diamond Double Magala Gudo Haiti Port AU Prince Gare Wambadetin Butaman. Warrikun gafa sambata oso daimman matin kamne dawwatani debiani kam butaman. Gucha kana karawate mo gare wambade 400 maozo jiramtu taukondalo ni dubatu gabasa CNNif uyoario. This morning, American missionaries in the hands of kidnappers somewhere in Haiti. Missionaroti America tif Canada khalakobsan kudani torbutan gare mafia mauzo ibafuri jidam tumbutamun dagam. Warri kun Haiti magal porta princesi guya dilbata hosteli jiren yole matin abeyi da watani adodebu jirani kabamani jidan. Gare murn mafia tunnam lafimbek nukamsu un dolar ugbuddu fachumbeka. Tlaakobsan imunam ibtokofshan tamaj alt khajer gabasi media America guddiksen Central Cable News Khan CNN. Ode fanno war khes war rabe khirar gadijad un shiftan tu war khan konkolata sani ka uwen suda chifte rajis suni tin da batejed. Gari yo khan konkolata hatu nam kabdori u gafa chupori so dabalatek amule na genyak u kasu maga gudda khorat gare wambadetun. Wagga khan kofke lamili ala nam didda misagali dabalate na mos ibjaol kabun tok tok kosani dolar kum diddama yo khan karshi topia million tokol gafa chaturusit to defam. Already the poorest country in the Western Hemisphere, Haiti has been plunging into ever deeper chaos. Abam TBS gafatam tmatin si khafalte yennan gadifam. Tauba annan imusareen sinyate khajel umati lafa. Daim gan shani dabalate warri khori yeronin akabine dun umusan umati ragaba. Jal kabji adoles barkum la mavdiddam itoko khesi da toti mesha warana jajabo kabanjed amman prezidanti Haiti khatullu magal porta prince targamda kun halelun. Prezidanti biyati Jovenel Moise Jesu nisani yadatam. Korat had imi yaka Carly Henry Desti wabi fachun gazit an novelist jedam gafas ak gabase president chira saas khut anilama tin tumame o jefam. Haati war risata umra furtami torba mo isse marti mo is lukas baname meet am tegigar America Florida gefam ten dublu buna fusi Al Jazeera gabaz. Going through Port-au-Prince after the president was assassinated. Shifta yoha mafia ngafas nam khangala fat jalka bolla wera rum president ci jefte hat war risegi madesi tembod hojjatto ti salaman harkaf mir walti uni jolle ni sasadeni mokuta ci ci chahe sarri polu buna hada fa ba warra rasasi trops wajir president chate khuta ci ci warralle jabe si tesam yo poliso tre bani chimba nu refiab moisen digalla kame dugudan jige ci su sakorata yakka hundubat war di rashan daiman shani bartotor bu fudatte baduni si khadubba tamtmauzo ibafuri hanga magatulu buna mot khana ilalchi sun aganjechu ba tulle dollar heddu buddu fachu kharor su si fbi qub qabaje griseldo blanco yo hanko ke mazeri hang busquet si gal pablo scaboro ti angal bertana anastasia carlo gombino ti franco stleno qofadontane bulchoti wambade tak laki lucianio jongod frank lucas yeb alcombano yo han 5-point gang fam bifkan angare mafia ogganu maka guddoka abu. Ira furi terum tenamot ibla moli jesun jia dollar million sa deta margacha khatur tubulchitu mafia talami Colombia la Madrina, the queen of narco trafficking, the black widow of the cocaine god mother dubartot khesa mwak jaba sudadam tijadan. At least 328 people kidnapped in the first 8 months of 2021. Dato tawadu wansati kanafkaban nekanen turani wanda watanif. Dulfada.